Kan tiisu maqaa Raqiib ji'u kana fudhanneeti isa irratti hundooynee waan dandeenyu wal barsiifna. Yeroo asirraa waan kana wal barsiifnu qajeeloo taanee yoowaa'u beekoo taaneetii miti. Rabbiin gartee nu haa qajeelchu, Rabbiin waan beeyneen nu haa barsiisu, Rabbii keenya araarama kadhachaati jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya ka Islaama Rabbiin Qur'aana keessatti bakka hedduu dubbateeti. Raqiib kana jechuun sifaa isaa akkamitti raqiib taha? Maaliin gartee raqiibummaa san argatta? Akkamitti amantee dhugoomsitaa? Bakka hedduu Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam dubbate. San keessaa mee hadiisa dheeraa namuutuu beeku, hadiisa gartee arkaana islaamaatii fi arkaanni imaanaa keessatti ibsame. Gaaf tokko kan Rasuula keenyatti sallallahu alaihi wasallam Jibriilitti dhufee akka nama ilmii baratutti jechuudha. Mee ihsaanarraa naaf odeeysi jeeti Rasuula keenya gaafate. Yogguu kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee deebiseefi? An ta'buda Allaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka jeen jechu. Ati Rabbii kan kee kana gabbaruudha akka waan ijaan laaltee gartuutti. Mee laalaa, ilmi namaa kun har'a yoonii fi mootii duniyaa tokko dura dhaabbate, yoo mana hidhaa, yoo mana murtii, yoo haa ta'u bakka shurxaa haa ta'u, waan ilma namaa kana dura yoo dhaabbate sodaa fi tartiiba tokkoon dhaabbatee waan irraa fudhata jechuudha. Garuu Rabbii kan kee hagas caalaa kadhattee, itti sodaattee, fuuldura Rabbii keetii dhaabbattee, gartee fuuldura Rabbii keetii akka waan ijaan laaltee gartuutti salaata keessa waa hedduu dalaguudha osoo hin taane, salaata keessatti qalbiin deemuu osoo hin taane, yogguu khayrii dalaydu fuula nama barbaadu osoo hin taane, fuula Rabbii kan keetii barbaaduudhaaf, Rabbii kiyyaan na arkaa isaafin godha jettee goruudhaaf, iimaana gartee rukniilee amantiin islaamaa irra dhaabbatte keessaa takka jechuudha. Ati akka waan Rabbii kan kee gabbaruudha akka waan ijaan laaltee gartuutti, yoo atilleen arguu baatte inni si argaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Jibriil sadaqta jeeti akkasitti ilmii san Rasuula keenya irraa baratee biraa deeme. Bakka tana irratti hundooyneeti obboleeyyan kiyya ka islaamaa waan dandeenyu waliif himna duuba. Mee raaqib jechuun tun, raaqib Allaaha ta'aala, Rabbii kan kee eeggadhu, Rabbii kan kee tiifadhu, Rabbii kan kee yeroo hundaahu akka waan inni si bira jiruutti, ati akka si bira jiru arguu baattus inni galgalaa ganama si waliin jira. Isa kana eeggadhu. Mee raaqib Allaaha ta'aala jechuun tun maali jedhaniiti Ibnul Mubaarak gaafatan duuba. Abdallah Ibnul Mubaarak caalima guddaa, seenaa isaallee xiqqoo moggaarra ni baana arra bakka tanarratti jechuudha. Seenaa nan dubbadhe achirra barreessee seenaa isaati guddinaani. Seenaa isaa gartee osoonii fi hin taane seenaa abbaa isaatii fi haadha isaati jechuudha. Isa kanaatu raaqibillaha ta'aalaan tun maal jechuudha jedhanii gaafannaan, kun abadan ka'annaka tara Allaha azza wa jalla, yeroo hunda akka waan Rabbii kan kee ijaan gartuu tahii jeeti Abdallah Ibn Mubaarak jecha kana fassare jechuudha. Kana jechuun namni tokko yeroo hundaa'u Rabbiin na arga jee yoo isa ija isaa haraam irraa qabate, Rabbiin na arga jee yoo waan gartee haraam ilaaluu irraa fagaate, Rabbiin na arga jee dukkana keessattis, guyyaa keessattis, halkan keessatti yoo gartee waan Rabbiin isaa fedhu dalagee waan Rabbiin isaa hin feene irraa fagaate, Rabbiin gartee guyyaa qiyaamaa namicha kana bakka guddoon isa gahe jechuudha. Maaliif? Sodaa Rabbii isa bira walii qabamee jira. Obboleen kiyya ka Islaamaa, Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa dheeraa hadiisa Sawbaan keessatti waan jee dubbate, hadiisa sanitti dhufna inshallah. Rabbiin yoggaanii fi Quraana keessatti dubbatu, inna Allaha kaana alaykum raqiibaa jedha. Rabbiin yeroo hunda isin tiisa. Rabbiin yeroo hunda isin waliin jiraata. Yaa obboleen kiyya ka Islaamaa, sadarkaa arraan tana toltuun harka namaa galtee, hamtuun harka namaa galtee, tilifoonni smartphone jaan kun waan hedduu fe'atee deemaa jira duuba. Billawa gara lamaaniin qaraati abbaa baneefitti as qabee samtuu isaanuma oomishaa fi abbaa gartee kheyrii irraa naggadadha jee kheyrii irraa fayyadames kheyrii isaanuma oomishaa fi abbaan ammoo harka isaa billawa gara lamaanii qaraa qaraa kanaaniif muruu barbaades ifuma mura. Obboleeyyan kiyya ka Islaama, garuu wanni nuti beekuu qabnu, inna Allaha inna Rabbii alaa kulli shay'in hafiid. Rabbiin waan hunda irrattuu tiisaadha. Waan ati dalaydu, waan ati hojjettu, waan ilmi namaa kun hojjetu, waan uumaan isaa hojjetu tan Rabbiin irratti tiisaa hin ta'in hin jirtu. Obboleen kiyya ka Islaamaa, Rabbiin suuraa Mujaadalaa keessatti dubbateetiin namni lama kan kophaa waliin bahee toltuu haa taatu hamtuu haa taatu waliin haasawe, ti sadaffaan nama lamaan sanii Allaha je Rabbiin duuba. Tanaaf namni sadiis yoo waliin maqaa ba'e afuraffaan isaanii Allaha, yoo shanis waliin maqoo ba'e jahaffaan isaanii Allaha jee dubbate. Yaani bakka hunda Rabbiin na waliin jira ji'i, waan Rabbiin si wajjin jiru kheyrii sirraa fedhu dalagi. Innahu huwa samii'ul basiir. Rabbiin waan ati dalaydu, dukkana keessa dalaydu, waan namarraa dhokattee halkan ifaadhaan fattee dalaydu, waan gartee Rabbi keessatti iyyitus Macasiyaa dalaydus Rabbiin waan kana hundaahuu si argaadha, dhagayaadha. Duuba argaan Rabbii keetii akka argaa teetiitii miti, dhageeytiin Rabbii keetii akka dhageeytii teetiitii miti. Tanaaf Rabbiin gara hundatti na dhagayaa jettee itti amantee jala deemuu sirra jiraataa jechu. Obboleen kiyya ka Islaamaa, Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa gartee nama torban Rabbiin gaaddisa gartee arshii jalatti guyyaa qiyaamaa isaaniif gaaddiseessu keessa tokko ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Nama tokko gartee ka intalti bareedduun akkaan bareedu, tan qaamni isii tolu, tan fuulli isii tolu, tan jechi isii tolu, tan amalli isii tolu haa tahuutin isiin tun gar haraamitti yaamtee, "Lakki, Rabbi kiyyaan sodaadhaa" jee, kanam tokkollee bira hin jirre sodaa Rabbi isaatiif dhiise je. Achuma keessa dubbateeti nama gartee tokko namoota torban san keessaa ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Nama kophaa isaa taa'ee Rabbii isaa zakkare, kan Rabbii isaa maqaa dhaye, kan Rabbii isaa yaadate, nama san gartee guyyaa qiyaamaa Rabbiin isaaf gaaddise isaa je, kayimmaan iji isaa dhangalaafte. Duuba obboleen kiyya ka Islaamaa, ulamaan waan jayyeroonii fi jechoota akkanaa kana shiciriidhaan kaayan jechuudha. فإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نذر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. جندوب nafsiyaan tun akkuma Rabbiin Quraana keessa dubbate, إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Gartee nafsiyaan tun yeroo hunda gara haraamin nama yaamti. Shayxaanaa wajjin walii galtee karaa hamtu toltu si yaamtu, karaa hamtuudha malee. Wanni isin si bareechitu waan faaya duniyaatii fi waan Rabbi keetii wajjin wal si dhorku, waan Rabbi keetii wajjin walii si dallansiisu. Wahuma gartee ati itti Rabbi keetiiti wajjin wal dhabdee guyyaa qiyaamaa gartee ibidda jahannam seentu sanis si yaamti. Yeroo sanatti jalaa diddee kara kheyritti yaamuu qabda je. Namni kun maal jee asirratti? وإذا خلوت بريبة في ظلمة, yeroonii fi halkan dukkanaa keessa kophaa tantee gartee kophaa baate, والنفس داعية إلى الطغيان, lubbuun gartee koottuu hamtuu dalagi, gara hamtuu koottu jetteen hamtuu sanis yaamtu, nafsiyaa teessanii waan jettuuni, Rabbii kan keetirraa qaanfadhu, Rabbii kan kee sodaadhu, Rabbiin dukkana tana uume na arga jiisii tana yaadachiisii jeen jechuun buleen kee Islaamaa. Na'am, irra hedduun jechuudha, irra hedduun keenya waan gartee nama kana kaan jennechi qabnu hin jirru. Ifi deebisna. Nama gartee yoggaaniif nama bira jiru toltuu dalagu, yogguu namarraa achi garagalee hamtuu dalaguutu irra gudda. Rabbiin waa sattaru. Duuba maaliif Rabbiin waan je Quraana keessatti? ولا يستخفون من الناس يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله je. Ilma namaarraa sodaatan, ilma namaa kanarraa dhoyfatan, garuu Rabbi isaanirraa hin dhokatanii. Garuu Rabbiin sun waan beekumsi isaa waan hundaan marsaa ta'e waan isaan keessa jiran ni argaa nuun jedhuuba. فإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحيي من نذر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. وأما اللي نمني براتو كوان جدوبا: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. لا سبحان الله. ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفيه عنه يغيب. ألم تر أن اليوم أسرع ذاهب وأن الغد للناذرين قريب. Jedhuuba mee guyyuma tokko lubbuu tantii tanaan irra kophaa baateeti kophaan jira hin ji'in, nama sirra taa'ee sitiisuutu jira je. Rabbi asirra namichi kun nama kaayee jechuudha. Rabbiin suuraa gartee سورة القاف كيست: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. بنوتي إلمنا ما كان الرقرتين هد ما إسا هد خنر نوت تريهو جدوب ربين. يعني يرم فيتتي وان خير قرتي سكن نمو فيتو سكن نمتي، يرم هنداو ربين نرافقو جرا. نمر دخد وان كانت تهي قرتي وان نمين أرجو جتي مع سيد ديمتي قرو نوت نمسن هندر سديولجي. ولا تحسبن الله يغفل ساعة, ربي يرم تكل إيقوم ساتر ندقت يتين سداتين يؤتي سرع لغت اللي ربي سرع لغت بكم ربي خطر لغت هندن ديسو جدوبا. ميلالي guyyaan kun ni deema, guyyaan kun fiigaatuma oola. Boruun ati guyyaa boruuti jettee fagootti eeydu sun dhihootti si jala jira. Guyyaa kana keessa Rabbi sodaadhu siin janduub. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hadiisa gartee Soobaan tokko jidduu fideetiin, hadiisa Soobaan san keessatti Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam waan jedhuuba. Ummata tokko dhufa je, ummata kiyyarraa gartee guyyaa qiyaamaadhaa kan kheyriin isaanii, kheyriin isaan dalagan, ibaadaan isaan dalagan, maasha Allah, gaara kana fakkaattu duuba. Ya'khuzuuna min al-leyli maa ta'khuduuna, akkuma isin halkan leylii salaattanitti isaan illee leylii salaatanii jee duuba soobaaniin. Garuu ummanni sun gartee dalagaa isaan dhufaniin san fayaj'aluha Allahu ta'ala haba'an manthuuraa je, hojii isaanii san gartee daaraa godha Rabbiin, cilee bishaan buute isaan harkaa godha je. Yaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Halkan dhaabbataa bulanii, guyyaa soomanaan oolanii, garuutu hojiin isaanii sun hundi daaraa taateetii harkaa baddii jee Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Yogguu kana Sawbaan radiyallahu anhu, yaa ergama Rabbii, sifhum lanaa jallihum lanaa allaa nakuuna minhum, mee ummata kana nuuf himi, akka nuti isaanirraa hin taane, sifaan isaanii akkami, mee adda nuu baasi jennaani, innakum innahum unaasun min jildatikum wa min ikhwaanikum, isaan ummatuma keeysani, gosuma teeysanirraa, yeewaa ummat obboleeyyanuma keeysani, garuutu akkuma isin leeylii salaattan leeylii salaatanii, haa ta'u wanni isaan dalagan yeroonii fi gartee namarraa dhokatanii namarraa achi bahan mahaarima Rabbii, waan Rabbiin haraama isaan irra godhe diiganiiti haraam dalaganii. Jibboleen kiyya ka islaamaa, yogguu kana sababaa saniinin, sababaa mahaarima Rabbii diiguu saniin Rabbiin isaan halaakan jee Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Yaa tola Rabbii keenya, yaa arjummaa Rabbii keenya, yaa kan jiruu duniyaa tana geggeessu, yaa kan gartee yeroo hundaa'uu jireenya keenya quba qabu, yaa Allah, Rabbiin waan jee, yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allah. Namarraa gartee hi dhokatanii, Rabbii isaa irraan dhokatanii, laakiin ammoo wahuwa ma'ahum idh yubayyituuna maa laa yardaa min alqawli, yeroo isaan gartee waan haraamaa keessa seenanii waan haraamaa dubbatan hunda Rabbiin isaanii waliin jiraanuu jira Rabbiin Quraana keessatti. Obboleen kiyya ka islaamaa, seenaan an asirratti isiniifin dubbadha jee barreesse seenaa nama kanaati duuba. Namni kuni maqaan isaa Nuh ibnu Maryam jaaniin jechuudha. Nuh ibnu Maryam kun nama gartee amala gaarii qabu, nama diinaa qabu, nama gartee yeroo hundaa'u karaa khuluqa amantii islaamaatiif jireenya namaa keessa nama bakka guddoo qabu, san bira dabree nama qabeenya gahaa qabu jechuudha. Nama qabeenya gahaa qabu, nama kanaatu guyyaa tokko ooyiruu isaa keessatti nama Ibnul Mubaarak jedhamu, nama Mubaarak jedhamu, Ibnul Mubaarakii miti, nama Mubaarak jedhamu kana fuudheeti kaadima isaati namni kuni. Namni kun deebisee intala takka qaba duuba. Intalti isaa tun nama diinaa qabu, nama amala gaarii qabu, isinis nama aman diinaa islaamaallee barate, taqiyyii Rabbiiti jechuudha. Gabrichi kunis akkasuma nama amala gaarii qabu, Mubaarakiin kun jechuudha. Abbaan gabbara kanaa Nuuh ibnu Maryam isiniin jee. Nama kanaatu Mubaarak kana fuudheeti ooyiruu isaatti erge. Mee deemiitii ooyiruu tiyya san deemiitii eegii, ooyiruu san khidmaa isiitiin dhaabbadhuu naa tajaajili jeetii basaatiina isaatti erge Mubaarak kana duuba. Yerooniif achitti erge, Mubaarakiin kun deemee yeroo ooyiruu san keessa galee baatii 3 4 ooyiruu san tajaajilee tajaajilee. Kana gaafa kaan Nuuh ibnu Maryam kun, abbaan qabeenyaa kun, ooyiruu tana keessa irraa haa fudhachuudhaaf itti dhufe duuba. Yeroo itti dhufu waan jeeni, mee deemiiti timira inaba bilchaate kan bilchaatee jiru naa fidi jeen. Mubaarak hin beeku, deemeetuma timira muree gurruu timiraatti fide. Yoggaa fidee dura kaa'u timirri sun hin bilchaanne du. Bar timirri ati naa fidde dheedhiidha, hin bilchaanne, ka bilchaate naa fidi jeen. Ammaas deemee ka biraa muree itti fide duuba. Yeroo kan biraa muree itti fide, ammas ni laale, hi dhandhame, cinibni ati naa fidde kun hin bilchaanne, booka bilchaate naa fidii jeen. Ni deeme, gurruu biraa muree fidee dura kaaye duuba, yeroo sadaffaa jechuudha. Yogguu dura kaaye, arras kana yogguu kanaas dhandhamee laale, ciniinee laale, cinabni kun hin bilchaanne. Maal taate sa, cinaba bilchaate naa fidiin siin jee, yeroo hunda dheedhii maana fiddaa jennaani, ati cinabuma bilchaate waddaan hin beektu jeeti aaree gaafate duuba. Yogguu kana Ibnul Mubaarakiin kun waan jeen bar duuba. Bar ati wanni na ergite فإنما أرسلتني، فقال ما أرسلتني لآكله وإنما أرسلتني لأحفظه وأقوم على خدمته jeen. Bar wanni ati na ergiteef inaba kana akkaan isa kana eegee gartee khidmaa isaatiin dhaabbadhee jala qotee bishaan obaasee tajaajiluuf na ergite malee akkan timira kana nyaadhuuf na hin ergine. Wallahi alladhi laa ilaaha illaa huwa maa dhuqtu minhu cinabatan waahida, wallahi guyyuma tokko timira kana firii takka irraa dhandhamee hin beeku jeen duuba Mubaarakiin kun jechuudha. Irraa dhandhamee hin beeku. Wallahi alladhi laa ilaaha illaa huwa. Ammallee deebi'ee itti kakateeti maa raaqabtuka walaa raaqabtu ahadan min kaa'inaati walaakin raaqabtu Allaha alladhii laa yakhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Wallaahi timira kana gartee wanniin ani waan kana hunda baatee haga kana keessa galee guyyaa tokko hin dhadhaminii fi osooniifin gartee sifirraa eeguu hin taane, osoon ilma namaa tokkollee feeguu irraa if eeguu hin taane, Rabbii dachii samii uume ka keessa kiyyaa fi duuba kiyya na argu san firraa eeguudhaafiin gartee akkanatti timira kana keessa taa'e dhandhamee hin beeku, bilchaataadha, dheedhiidha, sifaa isaa takkallee hin beeku jeen jechuudha. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Mee namni duuba amaana akkanaa eeguu ni jira yaa obboleessu. Namni waan itti kennan baate sadii afur guyyaa tokko kan dhadhamin jaluma qotaa oolu yoo jiraate, kuni gabricha Rabbi gartee akka gartee nama kanaa ka Rabbiin amaanaa bira kaayatee Rabbii isaa halkanii guyyaa dhihottis fagottis firraa eege jechuudha, obboleen kiyya ka Islaamaa. Amma Nuuhin kun rifateeti duuba. Yogguu kana rifateeti taa'eeti ammaan tana wahin siin mari'adhaa jeen. Nama gaa hagana amaanaa nama eegu waan jajjabduu yaada qaban mari'ataniini. Wahin siin mari'adhaatii gattaa'i jeetii waliin gatta'anii waliin mari'atan duuba. Wanni mari'ateen tun maali? Anii kun intala dubraa takkaan qaba. Intala takkaan qaba tan diinaa beeytu, tan gartee amala gaarii qabdu. Intala tana kadhaa nama hedduun na dhufe. Nama diinaa beeku, ka diinaa hin beeyne, ka qabeenya qabu, ka qabeenya hin beeyne hedduun na dhufe. Hagammaa waan hin murteesse hin agarre. Mee intala tana eenyuuf akkaan kennu na gorsitaa, dhaamsa naaf dhaamtaa jeete gabrichuma isaa kana waliin gattaa'ee gaafate duuba. Yogguu kana gabrichi isaa kun waan jeen, Mubaarakiin kun duuba, dhaga'i jee, yaa Nuuh, zabana gartee Nabiyyallaahi Muhammadiin duraatti jechuudha, Yahudaan gartee wanni isiin itti dubra namaa kennitu yaa'u dubra namarraa fuutu qabeenya qabaatuu irratti walii kennitii jeen. Nasaaraan ammoo bareedumina qabaatuu irratti walirraa fuuti walii kennitii jeen. Eega Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isa ergate ammoo namni kun diinaa qabaatuu irratti, amala gaarii qabaatuu irratti gartee walii kennaa turanii jeen sahaabaan Rasuula. Eega Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam deemee sahaabaan dabarte, zabanni keenya kun ammoo qabeenya qabaatuu irratti waliif kenna, ammoo irra caalaa nama amala gaarii qabuu fi diinaa qabuuf yoo kennite irra sii caala jeetiin dhaamsa sii dhaamaa jeete sayyida isaa kanaaf gorsa kana kenne jechuudha. Amma Nuhiin kunis achi deebi'eeti as tarkaanfate, itti rafee, itti ka'ee, itti yaade, as deebi'ee gaafa kaan Mubaarakii kana qunnamee bira taa'ee waliin haasaweeti, ati guyyaa arraan tanaa kanarraa kaasee gabraa miti, ati bilisa, si bilisoomsee jeeti bilisa isa godhe duuba. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Wallaahi ajiib. Yoggaaniif bilisa isa godhe bilisa ta'e duuba. Tan lamadaa jeen. Niin laale intala tiyya waan isin mari'adhe san oliin qabee gadiin qabee, nama isii tanaaf naa baasu qabeenya laaluu irra yoon diina laaya naa wayya jeetiin laalee dhabe. Mubaarakiin kun ammoo gabraan isiniin jedhe, nama qabeenya tokkollee hin qabne, wahuma takka waan duniyaa irraa hin qabu, garuu diinaa Rabbiitii fi amala gaarii qaba jechuudha. Garuu intala tiyya tana siiniin filadhee akkam jettaa jeeti yoggaa Nuuhiin kun dura qabe, mee ati naan filattee galatoomi, ati isii naan filatuu dura isii sanirra fidi, akka isiin na filattu gaafadhu jeen. Ammallee akkanumatti naa taate hin jenneen jechuudha. Isiirra fidi, akka isiin sun na filattu gaafadhu jeen. Bilisa tahee jira. Abbaan galeeti miciyyoorra fidi, akkanaa waan akkanaa jira akkami jee gaafannaan duuba, yaa abbaa, eega namni kun nama akkanaa tahe, ati nama kana laaltee jirta jetteen. Ee bar, ol qabee qaqqabe, amala isaa hedduun madaalee, nama gaarii jennaani, nama ati amala isaa madaaltee sodaa Rabbii isaa qabaatuu gartee baatii 4 guutuu sodaa osoo hin taane Rabbii isaaf irraa eeguun hagan achi keessa dhaabbate, anillee Rabbii kiyyaaf jee if qabee fi fudhadhe jetteeti abbaan irraa qeebalte jechuudha. Yaa subhaanallah, maal ta'e duuba? Fakkeeyfa zawaajul Mubaarak? Mee Mubaarak kami fuudhe duuba? Wama natiija? Wama thamara? Maaltu jidduu argame? Eega isni fuudha isaa akkam tahe? Akkamtu jidduu argame duuba? Yaa obboleen kiyya ka Islaamaa, yoggaanii fi Mubaarak intala amaanaa qabdu tana inni amaanaa qabu fuudhe duuba, isin tun gara qabatteeti fawaladat tiflan Abdallah ibn Mubaarak, nama tokko kan Abdallah ibn Mubaarak jedhamu gara qabattee dhalte duuba. Ilma gartee Rabbii isaa eeggatuudhaan argame, bultii Rabbii isaa eeggatuudhaan jaaramte, ilma bultii eeggatu Rabbii isaa eeggatuudhaan jaarame, ilma gartee amaanaa kunuunsuudhaan biraa agabu buluudhaan jaarame, ilma kanaatu isaan jidduu argame duuba. Namni Abdallaa ibn Mubaarak hin beeyne nama Islaamaa ta'e nama xiqqaadha duuba. Namni Islaama namni Abdallaa ibn Mubaarak hin beeyne, seenaa isaa hin beeyne, maal akka dalage hin beeyne nama xiqqaadha jechuudha. Yaani Abdallah ibn Mubaarak yoo nama fakkeenyaaf akka gabaabsee isin tuqe, gaaf tokko osoonii fi gartee namoota jamaa isaa wajjin sinqii fudhatanii hajjii godhuudhaaf karaa deemaniiti. Osoo deeman ummata tokko kan qabeenya hin qabne, kan rakkataa jiru, kan beelti isaan fixxe irra dhufan. Takkittuma tanaan isin hima. Yeroonii fi irra dhufan jechuudha. Akkuma akka taa'anii sinqii isaanii nyaachuudhaaf gad taa'aniin ganda miskiinaa jaartii takka tan dikee irra deemtee waa barbaaddu arge duuba. Yeroonii fi arge jaartii san dhaqee gaafate. Jaartiin sun maal fuuti? Bineensa jechuun har'aa geessama allaattii duutee achirra ciiftu akka reeffa san fuutee baktee fuutee deemteen jechuudha. Dhaqeeti maal gootaa jee gaafannaan, bar waan nyaannu hin qabnu, tanaan jiraanna, miskinummaan nu jiraa jetteen. Yogguu kanaas deebi'eeti Mubaarakiin kun jamaa isaatiin mari'ateeti sinqii hajjittiin deeman fuudhee sinqii san ganda san guutuuf qoodanii garagalanii, yeroonii fi garagalanii halkan kana rafe. Akkuma rafeen manaamaan "Hajjun mabruurun wa sa'yun mashkuur" dhufanii manaamaan itti jedhan, hajjiin teessan qeebalamte, deemsi keessan isinirraa qulqullaa'e, waan ittiin galatoonfattanii waan guddoo dalayda jechuudha. Hajjiin teessan qeebalamte jedhanii jechuudha. Osoo hajjiin dhaqin miskiina nyaachisuudhaan, rakkataa dikii namarraa waa guuratu beela baasuudhaani ummanni sun hajjiin isaanii qeebalamte. Hojiin sun hojii namicha kanaa jechuudha. Abdallaa ibn Mubaarak aalima guddaa kanaati jechuudha. Rabbi rahmataa godhuuf. Nama kanaatu nama kana jidduudha argame jechuudha. Mubaarakii fi intala gartee miciyyoo Nuuhi kana jidduudha argame. Obboleeyyan kiyya islaamaa, yoggoonii fi isaan jidduudha argamte naqabaan isii maal taate? Eegumsa guddaa kana taate. Abdallaa ibn Mubaarak irra kitaabni arraan tana fuula isaa bananii Abdallaa ibn Mubaarak keessatti hin dubbatamne. Guyyaan arraa kun guyyaa aduun baatu hunda ka Abdallaa ibn Mubaarakiitu kana jejaanii keessatti hin dubbatamne hin jiru jechuun. Obboleeyyan kiyya islaamaa, namni kun bakka san ga'uuni jalqaba gartee muraaqabatullahi, eegumsa gartee namni rabbii isaa dirrettis dhoysettis gartee halkanis guyyaas firraa eeguu san keessaa argamte jechuudha. Qissaa takkaan isinii dabala. Umar bin Khattaab gaaf tokko duuba guyyaa tokko osoo nama waliin deemaa jiru gurbaa tokko kan re'eetii sun dhufe duuba. Yoggaa kan re'eetii sun dhufe gurbaa kanaan gartee bira gattaa'eeti irra salaammatee, mee re'eettii takka, warri gariin re'eettii san nuu ilmi jeen jedhanii, warri gariin ilmoo re'ee tana nuu kenni, nuu qali jeen jedhanii. Akka hundaafuu Abdallaan Mubaarak bakka sanatti ikhtibaara Umar bin Khattaab mucaa kana ikhtibaara godhuudhaaf, isa fatanuudhaaf waan kana gaafate jechuudha. Mee re'eettii takka naa gurgurii jennaan, bara re'een tiyyaa miti, dura maal godhu jirte, bishaan dhugnu kenna jennaan, bara bishaan ani hin qabu, annin soomanaa jeen. Akkami oowwa kana keessatti hojii kana hojjechaadha soomantaa jeen jechuudha. Umar bin Khattaab gurbaa kana akka inni kheyrii dalagu osoo fedhu garuu ikhtibaara isa godhuu fi waan gartee kheyriitti isa kakaase isa kana laaluuf jechuudha. Yogguu kana lakkee guyyaa gartee kanarra oowwaatu dhufa, guyyaa saniif qopheessuufiin arraan tana rabbii kiyyaa soomanaa jee mucaan duub. Haya, mee re'ee takka nuu gurguri, re'ee takka nuu gurguri, gartee sirraa bitannaa jennaan, ani tiiseedha, re'ee namaa gurguruu hin danda'u jeen. Okay, gurguri nuufi, yogguu galtee abbaan si gaafate yayyiin nyaate hin jirtu ji'ii jeen jechuudha. Yayyiitu nyaate kana re'eetti yayyiin nyaate jetti himi jennaani, yoo niin gartee arraan tana abbaa re'eetti tanaatiin sii gurguree yayyiin nyaate jeen, rabbii kiyya kana argu sanoo eessaan kaayee jeeni jan. Yabbuleen kiyya kee islaamaa. Rabbiin na arga, akkamittiin itti kijibaa jee jan. Umar bin Khattaab ajaa'iba godhe jechuun nama kana. Namni kun hagam takka nama gartee rabbii isaa firraa eeguu gartee akkasitti qara'ee. Mucaan kun aayata Umar bin Khattaab irra qara'eeti "Yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allaahi" keessa rabbiin an godhin jeeti akkasitti du'aayii fi kadhatee jan. Obboleen kiyya kee islaamaa, gara hundatti tiiseen nurra jira. Gara hundatti tika rabbiin nurra jira. Gara dachiin nuti gubbaarra deemu ragaa nurra baati. Mukni nuti cinaa yaanu ragaa nurra baha. Qaamni nuti gartee uffannee deemnuun kun, ka fe'annee galgalaa ganama deemnuun, ka qoriin nu waraantu dhukkubsannu kun guyyaa qiyaamaa ragaa nurra baha. Rabbiin quraana keessatti yoggaanii fi dubbatu "إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها" jedhuuba. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam suuraa tana gabaabsee hogguu fassaru, guyyaan gartee guyyaan dachiin waan isii irra jiru san oduu isii odeessisu sun maali jaanii sahabaan gaafannaani, Suni guyyaa gartee waan ilmi Aadam isiirra dalage guutuu guyyaa dachiidhaan himuudhaaf teessu jebboleen kiyya qiyaamaa. Guyyaa qiyaamaa dachiin tun raga sirra ba'u jiraatti. Namni si arguu baatee dukkana kee teessee telefoona keetiin waan haraamaa laaltus. Namni si arguu baatee gartee halkan dukkanaa yawaa dhoysaadhaan jechuu waan haraamaa puluutuusiin nama facaasaa jiraattus. Namni si arguu baatee yoonii fi gartee namni na argu jettee waan Rabbiin kee si beeku tan ilmi namaa sitti hin beekne haraama dalagdees. Guyyaa Rabbiin fadihaa si baasuun dhufa duuba. Guyyaa Rabbiin dirree si baasuun dhufa duuba. Guyyaa Rabbiin gartee salphina kana ka'ate har'aan tanaa sirra garte kana guyyaa qiyaamaa Rabbiin dirree si baasee si qaaneessuun dhufa duuba. Guyyaa ati haraam dalaydee haraamni kee kun dirree bahuu deemuudhaan dhufa duuba. Guyyaa atiin hin beekne namni si wajji dalage, qaamnummaan si wajji haraama dalage, qaamni si wajjin karaa haraamaa deeme, qaamni si wajjin haraama qabate. Guyyaa qiyaamaadhaa ifii ragaa sirra bahuu dhufuu duuba dhufuudhaaf deema duuba. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko sahaabaa keessa osoo taa'uutu seeqee xiqqoo kofle duuba. Yaa ergamaa Rabbii, maaliif seeyxaa jennaan, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ra'aytu al-abda yujaadilu rabbahu jedhu. Bar gabrichaan argee je kan Rabbii isaatiin waliin mormu, kan Rabbii isaatiin dhaabbatee mormu. Akkamin Rabbii isaatiin morma jennaan duuba Rabbiin macsiyaa isaa waa inni dalage tana hunda galmeedhaan dura fideeti. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ja Rabbiin. Bar ilmi namaa kun wahuma fedhan dubbattu dubbatee tiisaan gartee maleeykonni isaa katabu hamtuu isaatii fi toltuu isaa katabu isarra jiraatu malee hin taane je. Kana ilmi namaa kun yoggaa galmee tana dura fidaniiti, faqa اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Bar kitaabni keetuu nutis nu waywaataa oltus nu mormaa oltus waan sin jennu hin qabnu. Macsiyaa tante, kheyrii tante, waan duniyaa gubbaarra dalayde, amata 30 jiraattee waan dalayde, amata 40 jiraatte kheyrii dalagatte, amata 50 jiraattee gartee macsiyaa ati dalayde hundaahuu, gartee haga harreen sibbaatu jiraatte harreen hin gorfamne waan dalayde nu wajjin haasayiniiti. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Hodhu kitaabuma kana ifumaa qaraadhu jaanini jabboleen kiyya ka islaama. Rabbiin yoggaanii fi kitaaba kana fuudhe, مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا jedhuuba. Kitaaba kana yogguu kabbanee ilaalu waan xiqqeenya isaa umrii isaa gartee 15 irraa qabee dalagaa ture, hamtuun dalagaa ture, kheyriin dalagaa ture, jechoonni inni dubbataa ture, wanni inni haraama irraa keessaa qooda fudhate hundicha keessatti argamti. Yogguu kana mataa qabatee, yaa sheenaatoo, maali kitaabni kanaa kan xiqqoo fi guddoo nan dalage takka duniyaa irratti narraa nan bisin ka galmeessee na keessa kaa'ee jee duuba. Guyyaa san Rabbiilleen ifumaa qaraadhu, wanni sii goonu hin jirtu jaan jechuudha. Yogguu kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maaliif gartee Rabbii isaatti morma jennaan duuba isaa Rabbii isaatiin mormu kana Rabbiin afaan isaa qabeeti je Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, harki isaatii fi miilli isaa ragaan rabbaate. وقالوا لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء jaanin duba. Yaaboo gaafa san wajjuma dalayne jaan. Namichi kun yogguu duraan Rabbi isaatti morme, ragaa kitaabaan itti fidan ni dide. Yogguu kana Rabbiin qaama isaa ragaan rabbaasa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yeroo qaamni isaa ragaan rabbee qaama kanaa waan jiru, maaliif ragaa nun rabbaatan jennaan, أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Rabbi bar waan hunda dubbisuun nu dubbisee, nuti waa feenee hin dubbanne, ka ibidda jahannamii gubannu hin feene. Rabbi waan hunda dubbisuun nu dubbise, kuni fedhii teenyaanii miti jaan jebboleeyyan kiyya ka islaamaa. وكفى بالله شهيدا. Waan hunda dura Rabbiin ragaa namarra bahuuf ni gaya. Obboleen kiyya ka islaamaa, ragaan sirra bahuudhaaf jiraatu guyyaa qiyaamaa ulamaan gartee adillaadhaan ragaa saddeen lafa kaayanii, ragaaleen hedduudha. وأنتم شهداء الله في الأرض ja Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Isinillee ragaa lafa tana keessa jiru je. Ilmi nagaa, ilmi namaa ragaa sirra bahuu jiraataa qabii taa'in duuba. Rabbiin ragaa sirra bahuu jiraataa qabii taa'in duuba. Maleekaan ragaa sirra bahuu jiraattii quba qabaadhu duuba. Akkasuma dachiin ati irra deemtu tun ragaa sirra bahuu jiraattii quba qabaadhu duuba. Akkasuma Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, innillee ragaa sirra bahuudhaaf jiraataa quba qabaadhu duuba. Akkasuma mallee ummanni kulleeni وجعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس je. Ummanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ragaa sirra bahuu jiraata. Akkuma ummata asin duuba irratti illee ragaa bahuudhaaf jira, asin dura dabranii ragaa bahuuf jiraannu jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya ka islaamaa, qaamni keetillee ragaa sirra bahuu jiraata. Ragaa kana hunda jala karaan itti baatu hin jirtu. Arra haga duniyaa gubbaarra jirtu Rabbii kan kee eeggadhu. Arra duniyaa gubbaa hanga jirtu kana waan haraamirraa fagaadhu. Arra duniyaa gubbaa hanga jirtu kana waan gartee nafsiyaan tantee kopha si ajajjus, nama keessa ajajjus haraamirraa if qabi. Rabbiin gartee maasiyaa teenya nuuf haa araaramu. Rabbiin qalbii teenya jalloo tana, Rabbiin nafsiyaa teenya jalloo tana.